Qabeenya irra teessee tuubboo karaa malee dabsin burushee si jedhu yaa tiyya. Soora jaalatti. Kan qaama isaa wahii nama kaasa. Kamara sana damo. Waan akkam baatireen taatee saalee gaariin shorofkaan qaama isaa wahii nama kaasa. Wahii nama kaasa jedhanii waan akkam si kaasa. Shorofkaan qaama isaa saniyyee. Qabeenya irra teessee tuubboo karaa malee dabsin burushee si jedhu yaa tiyya. Eenyuti silaa qabeenya? Tuubboo laaftuu baate kara duraan cabsine asirra teessee. Qabeenyi san keenyu. Qaalitti qaalitti na hojii sabaatiin gaman. Safata akkana dalagaa isa namni kophaa waluma takka hin qabnu. No no ajaa'iba na dhufee kun naan bayyo na hojii qabdaa wanti. Si wajjin qabeenya. Wallaan hojii hin qabdu kun. Tiyyaa fayyadamu mana keessaa yaada karaa sinna Baasee iyyee. Baasu tuubboo fadhii siiti aramaan furne hattu. Hai sama wayi dalagaa bara. Wahiin dalee tuubbootii wahiin dalee ta'a. Maaliin dalee qashti. Yeroo takka akka bishaan rootota. Kaayee tuubbootii tuubboo bishaan rootota qabe. Hai kana ta'e. Tuubboo si baasa. Laal bishaan roota gadi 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 narraa jiran. Saniifuu dirqama abbaa nabichaa waraabaddeetiin si kana tuubboo ta'e. Tuubbootii dirqama nama waraabattee naa kan ta'a. Ee. Guutuu Channel Humna Oromoo Jabeessa China Dabada. Egaa lubbuu. Ati jechuun barra wallahi soora jaalala anaati barra. Wallahi. Wallahi ati jechuun gartee miti onnee tiyya tana keessa magartee. Yoomiyyuu as keessa jirtaan si jedhe as keessatti mana ijaarrattee iddoo bashannanaa hunda godhatte. As keessa sirbaa ooltaa bar guyyaa rabbi kophaa hin teektan akkanuma sirbaa oolta. Sirbuma kee qofa sanuu. Siitos keessaa naa geeraraa oolaa bara. Hawaasa jaalalaa walitti qabdeet. Si galee. Saguuto hai ati ammaan tana maali sodaa dhiista haa? Akkam elmamte akkam? Sodaa elmamoo akkam? Dureen bara nama akkanaati sin taa'u. Bar osoo itti ammaan tana naaf elmamtee jirta bar. Eh? Siifin elmame. Eega Aanan gurraacha moo adii? Diima moo gurraacha moo adii moo maali? Aduma kana adu. Adii adii si elmame. Duba ammaan tanaati. Eh? Bara ati dureen takka nama Dureen hin elmamoo? Mee yaadadhu ni elmamtaa dureen? Intallo hudduu keessa na kaka. A'uuzu billaahi. Kan isin jedhan. Kun koo yoo feete kan tataa nyaata. Laa ilaaha illa. Si keessa keessa. Si Laan koo irraa taa'ee maal? si firroo jedhamu kan immoo kan. Laan koo. Kan isin jedhan intallo. Koo gaabaa. Alaka akkanaa. Itu rafattaa kan biroo liqii kana jiraachuu fuute. Yaadattee ammaan tana. Yaadadhe. Yaadadhe kan. Akka nama bargaa san akka nama goromsa amma dhalee. Goromsa amma dhalatti dhiitadhaan. Dhiitatta. Awwa ta'e. Amma wani nama ifadha. Amma akkana hin seene. Awwa ta'e. Ati dureen takka bara wallaahi. Khalaas ati bara ammaan tana dureen takka faa sumattuu dhiyaachuun jibbee bara. Jechuun kan jedhamu hundaa bar noomaan nama barsiisa. Ayyee. Kan akkanaa takaan buutu duuba akka biraati nagee naa qabda. Wallaahi nagaan qabu jirtu. Eenyu si barsiise garuu mee eenyutu akkas sinaa barsiise? Guyyaa lubbuu ta'u Ayyee. barate wallahi. Ati bar naaf wallahi soora jaalalaatti bar. Kiyya wayi nama kaabta akkam? Waan akkam. Maali silaa? Maarreen Maali bashooduu ta'e keessa gangalattee dhufte? Bashoo naaf bashoo duuta fakkaata. Bar. Khalas anumaaf wallaalchiftee bara maali jira? Amma naa gatte sulufkaan qaama isaa wahii nama kaasaa. Tabana san baate moo akkam? Sanin baanu kiyyaa dooma. Waan akkam baate intalti saalee gaariin shurufkaan qaama isaa wahii nama kaasaa. Ta intalaatti dhiisa osuma bira teessu intala kuttee bara intala kuttee. Isaa yoo tuutaan dheebuu nama baasaa jettee. San ta intalaan irraa dhiisite intalaan hin galtu. Duuba waan akkam si kaase waan si kaasan naa himi gaammaan tana dafi. Maali si Oi kaase? silaa hin xiqqanneessa. Dhiqachuu dhiqadhee bara. Waan akkam si kaasee sin jedhe. Wayii nama kaase jaanii mire waan akkam si kaase natti Bar jalaa hin deebi'u jira na rakkoo hin jirtu malee ati. Wallaahi. Ol ol si godha. Ol ol na godhaa qoqqofadhu na godhaa. Shurufkaan qaama kiyyaa moo? Maal shurufkaa qaama keetiitti maaltu ajaa'ibsaa? Shurufkaa qaama isaa sani haa. Narraa dhiisi intala biraa deemu irraa sanna kaafadhee of eegallee. Ammaan tana. Shurufkaa qaama isaa saniyyee. Shurufkaa gootiin jeeti. Akkamiin godhadha? Intala tuuf. Uffaatu. Atuu namaan dubbatu arras irra tokko. Naaran biraan dabrin kan. Hudduu tiyya keessa na kai gammoo dhiyeessi si jira. Ni An nama ijaa akkanaa kana biraan taa'u maali silaa? Maali wanni as keessa? An kanuma armaan tana qofa deebi'ee fataa jeenaan deebi'ee si eeggachuu jiru. Ati asii kunoo bar nama. Maaliin fataa keessa dhufa akkatti as keessa na teesseeti sanoo akkatti as keessa na teessee sanoo argaa gootan. Inni maal as keessa waan ta'eef maal rakkoo qaba? Maaf rakkoo hin qabne? Maal as keessa goota? Qabeenya meeqa as jira? Qabeenyi kun biroo eenyutti gaafatamu? Eenyuuf ta'e qabeenya? Qabeenyi kiyya. Qabeenya kiyya. Dhugaa qabeenyi san kan eenyu sumee dhugaa rabbiin itti himi. Kiyya. Nagayaami. Ayya an dhagee isin gaafanne bara. Qabeenya irra teesseen buruushee isin jee kiyya tiyya. Tuubboo karaa mana hin dabsin. Qabeenya. Laa, Eenyuti silaa qabeenyi? Tuubboo laaftuudhaati kana duraan cabsine asana teessee. Qabeenyi san kan eenyuti? Qabeenyi maali? Qabeenya Kiyya. Haati kopha qabdaa? Lakkina hojii qabdaa. Si wajjin qabee. Wallaahi. Way ana nama ajaa'ibaan dhufee akkuma naan bayyoo. Namni kophaa waluma takkaan qabu namni. Na hojii qabda jechuudha. Si wajjin qabee. Na hojii qabdaa wanti. Si wajjin qabee. Wallaahi na hojii hin qabdu kam. Si wajjin qabee. Maal? Wallahi si wajjin qabee. Akkana dubbii jee bara. Way baruma akkam dhufne baruma akkam bara qaama namaa fudhachuun qaamni namaa kiyya jedhama. Akka kiyya amma keetti immoo kun. Wali qabnaa wali qabnaa wali qabnaa wali qabnaa. Arallee borullee wali qabna. Wallaahi billahi walitti hin qabnu walitti hin qabnu walitti hin qabnu. Har'aas boruus iftaanis. Waluma garraa qabu. Umrii wajji qabna. Laal gaa walitti akka gosa nyaana jedheen gaamman sabdumman. An nama si dura akkana jedhu miti. Akka funyaan laal funyaan kan laal. Shuuf laal. Wajji qabna. As godhu as godhu. As godhu as godhu. Wajji qabna. As godhu funyaan kan laal sirraa haqeetiin fuula qofa si godhaa qofa qabaadhu. Wallahi jedhu. Safaaxaa osoo wajjin Wajji godha. qabna wajji qabna. Qaalitti qaalitti na wajjin sabaatiin gaamman kai ma kai. Safaata akkana dalagaa isa isattiin ka'a. Tiyyaa tiyyaa kai gaamman keessa yaa'ina karatiin kai. Baasee iyyee. Hin baasu. Wajji qabna qabeenya. Hin baasu. Wayi wajji qabna wajji qabna. Waayee. Baasi baasi baasi. Maaliif baasa? Gabaabdutti kubbaa lameen dhiifteetuma tuubboo keessa deemtaan. Kubbaa lameen sii dhiiseetiin kubbaa lameen fudhadheetiin tuubboo sii dhiisee deema. Waan faayidaa qabu sii kaayetiin kaa waan faayidaa hin qabne fudhadhee deema jechuudha. Bishaan wal qabadheetiin deema jechuudha. Ooka kana keessa kan. Banna hubachiistaa wallahi. Maaliif kafalchiisa? Walitti qabnaa walitti. Hin qabnu. Tiyyaa waa takka narraa qabnu. Kai kai kai. Eessan dhaqa? Iddoo kai kai ta'a. Hayyaa! Booqiyyaa gattaa egaa isitti hin deemu. Wayan bayyoo maaltu maatu na oolfachiisiise. Guutuudha kabajaa qabnaa miti ammaan tan dola dhiisiiti karaa nagatti adeemu. Isa lugu. Kai sin jedha amman. Lubbuudhaan tasgabbaa'e bara akka jennan siin gaafadha. Wanti duba ani si hoifannaan ati harkaan sana gootuuf maali? Arakaata sitti hin goone ammaan tana waliif galla. Maalirra walii gala? An amma siin jaaladha ni beektaa? Hin beeku. Wallahi hedduun si jaaladha. Ni hin beeka hayyee ni hin beeka. Hedduun si jaaladha. Hayyee. Saniifuu wanta karra walii gala. Maalirra walii gala duba? Maal inni sin ni beektaa? Hin beeku. Lubbuun ni jaaladha miti. Lubbuun hayyee ni jaalattaami. Saniifuu amma tuubboo dhiifteetti. Tuubboo dhiiseetiin Kubbaa lameen fudhatte. Kubbaa lameen fudhadhee deema. Tuubboo akkam gootan? Akkam gootan? Waan walii qabnuuf jecha. Ogguun ka'e. Bas siin fedhaa lubbuu teetan waan hin fudhadhaa bara. Tuubboo feete malee nan feesu jechuudha. Tuubboo fa'aa dhiisiiti. Ana maan fudhanne? Hattu tuubboo lameen kubbaa lameen fudhadhee deemee tuubboo guddaa sii dhiise kubbaa kam goota hattu. Haysamaa wayiniin dalagaa bara. Wahiin dalee tuubbootii wahiin daleeta. Maaliin daleeta qashti? Wanni dalagu immoo. Yeroo akka akkaatii bishaan ol tuuta adda. Kai beeka. Kai inje tuubbootii jaam tuubboon bishaan waraabba kan kai. Taayi! Hin ta'u. Obsif dadheetiin jira gaamman. Guutu labsama taayi dhiifama wajjin. Ayyee. Dhiifama. Ayyee. Taayi kana jetteenya. Tuubboo sii baasa. Tuubboon adiistee deemtaree. Walaa numaan hin dhiifne. Bar bishaan wanta keessaa tuutachuu deema. Never never never. Numaan hin dhiifne numaan hin dhiifne. Please. Kai isin jagaamman. Aboo guutuu taayi gaamman jamaa dhiisi maal isa? Maal feetu? Laal bishaan roottoo gadi gadi kara gadi narraa jiran. Hin dhaqabu. Saniifuu jirkaan abbaa namicha waraabbadheetiinis si kana tuubboo ta'e. Jirkaa namaa waraabbatteeti Si kana. naa kannite. Ee. Yaa Rabbi biyya koo facaa. Tuubbootiyya jirkaa namaa waraabbattee naa kannita. Ee. Akkasii miti. Roottoo gadi hin dhaqqabu bara. Nan galchu. Maaliif sin galchine? Waa'ee dhimma tiyyaa hunda si galcha. Oosh. Lubbu. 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 Akkan si jaalladha. Bishaan hanqam takkaa as keessa jira. Dirqama nama feetaa waraabbachuu tuubboo tiyyaan. Ee dirqama lamaan fadha. Akkasii miti. Anummaan yoo si waraabeen akkami gaffa godha wanti wayin itti du'a. Ittiin duutu bar yoo dha yoo walumaan waraabne bar rakkoon qabu siin naa galuuf malee walumaan waraabna nu kaasa. Si wara an wara si itti duubibi. Ittiin duutu. Wallahi. Kai. Taai. Wallahi. Hokka du'a asumatti kottu.